Hunnooti an zinaan godhu jira, waliyyaadu billaah, farshoon dhugu jira, am gangster obboleeso, nam takkan sodaadhu jiidha jettee rabshaa gooti bar khalqiin. Mee maaliin ta'e qixaaxi narra bu'e maal? Obboleesoo, fuula isaa dura akkan dhaabbanne si godhe kana daran qixaaxa feeta? Ummaan tee duutee namni osuu salaatul janaazaa irratti salaatu ati nama bar ala dhaabbatee sigaaraa dhuge bar. Qixaaxa kana daran feeta aboo? Qixaaxa kana daran feeta? Guyyaa fi galgala si jijjiire bar qabee Rabbiin, maal feeta kana daran qixaaxa hafe? Qur'aana yoom bantee dubbiste boo? Amatni meeqa nurran dabarre? IG, TikTok, Facebook yoo laalte ammoo 20 minutes ago ja. Qur'aana eega amman tana dhufte 20 minutes ago si jee Qur'aanni. Hin ta'inaa akka warra lubboowwan isaanii irraanfachiisee ni bar. Tanaafi zal'aalam badii hojjetan. Silaa bar Allaaha irratti nuti nama kabajaa qabnu taane yeroo mucucaachuuf deemnu nu qaba, gabricha kiyya sirraa hin bareeddu je'ee nu qaba. Waan fuula isaa duratti jara haffallii salphataa gatii hin qabaanne taaneefi si dhiisa, yeroo san deemi hojjedhu. Laa yastawii ashaabun naari wa ashaabul janna abadan, wallaahi. Waliin qixxaatu je'e bar warri ibiddaatii fi warri jannataa. Warri jannataa warra milkaawaadha. Siifi hortee tee Rabbiin si haa milkeessu.